Ammallee bakka namni itti yaame hundumaa deemaa jirti jechuudha. Bakka namni itti yaame hundumaa deemaa jirti. Beezan milkooftee jirti. Congratulations Beezaa siin jedhee jira. Beezaa baga milkooftee, baga itti cabsitee. Inda'uun ati Saayidootti heerumi siin jechuu barbaada. Tokkoffaa wanni ani Beezaa jaaladhe, wallaahi Beezaa jaaladhee jira. Maaliif jaaladhee yoo kan jettan taatellee, Roozan jechuudha. Rakkoo guddaa qabdi. Tokkoffaa Roozaan rakkoon isiin qabdu deemsa odoo hin taane, deemsa bakka kamuu deemuu dandeetti. Abbaan fedhe yaamee dhiisee dhimma isiitiin nu galchu. Garuu immoo dogongorri isiin qabdu afaan isiiti jechuudha. Bakka afaan Amaariffaa haasa'uun birqiitti ta'e አንቺ አማርኛ ከተብተብ ማለት ብርቅ ነሽ እንዴ? ማሊፍ እሱ ከሳይዶ ከባልሽ ይለመዳል። ምን ችግር አለ? በቃ ግቢ፣ በቃ እኔ አማርኛ አንቺ ከሁጣ ከሁጣ፣ አንቺ ከወጣ ከወጣ። Bakka namni tokko tokko siin dabbaru gisee Amaariffa akkana bakki itti qalladanii fi bakki itti Amaariffa ittiin haasa'an garaagarummaa qaba. Fakkeenyaaf Beezan dhimmaa si yaamte, dhimma Beezan si yaamte irratti akkamitti qubna garii sitti ta'uu dide? Sammuu akkuma dura jenne sammuu namaa kuni bakka amma Beeza sammuu isii ilaalaa keessatti jechuudha, haasaa dhimma isiin qabdu waan isin Sayidoo barbaaddeef. Beeza maal jetteen isinitti fakkaata? Yaada isaa yoo isin hiiku ta'e, Beezanii Sayidoon sababa kee miidhamee jira. Sayidoo miidhame kana itti heeruma odoo hin taane hiriyyummaan itti dhiyaadhu, sammuu isaa isaa kakkalee hojii keenya itti fufanna. Hojii malee jiraachuu hin danda'u. Sirriidha. Hojii malee jiraachuu hin danda'u. Isin immoo inni minya qaban hoxa anchi ka hoxa hoxa anchi ka bakka Amaariffumaa odoo hin beekin maaliif haasofti bakka? Bakka Amaariffa waan hin beekne bakki itti qalladanii bakki itti haasan. Bakka maaltu si haasofsiise? Afaan kee mi'aa damma kana haasofte mara. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu, akkam naga keessanii? Ummata qashtii, ummata jaalatamaaf kabajamaa, har'a oduu haaraa isinii qabannee jirra. Oduu nuti qabanne immoo akkuma beektanii Beezan Roozaa waamtee jirti. Dhimmi isiin maaftee fi dhugaa Beezaa hedduu takka jaaladheen jira. Baay'ee itti gammadee, dhugaa sammuu qabu qabaachuu isiitti gammadee. Beezanii dhimmaaf waamte. Roozaan Sayidoon dhugumatti addaan baateef addaan hin baane viidiyoo irratti argite. Ammallee mootuyyuu sirreeffachuuf, addaan baafachuuf, hubachuuf mootuyyuu sammuu isii maal irratti isii taazabee isinii galee. Roozaan, dhifama, Beezan wanni Roozaa yaamtee fi dhimma dhuunfaa, dhimma hojii isii, dhimma nyaannaa isii, dhimma jireenya isiiti. Isiin immoo maaltu na galche ana? Bayi jedhe silaanni nu keessa, ana keessallee Sayidoo keessallee bayi jedhe, jireenya kiyya keessaa bayi jedhe erga jedhe maal gootare? Ana maaltu na galchere? Hojii isaatti maaltu na galchere? Ani dhiisee deeme deeme. Namni sammuu qabu akkas hin jedhamu. Tokkoffaa Beezan nama Sayidoo jaalate silaa isitu gatee deema. Sayidoon amma jaalalaan miidhamee odoo hin taane aarinsa bakka uummatatti gabbayee isii fuudhuuf jedhe jedhe sani malee jaalala Roozatiif miidhamaa hin jiru. Gocha simeedha. Gochatu isa miidha malee jaalalaaf hin miidhamne. Dhalaa meeqa kamtu jira Munaalizaa ka fakkaatu Itoophiyaa keessa? San irratti mootu isiin maal jette isinitti fakkaatare? Obboleeyyan kee dubbii keessatti ilaala, akka namni kun hin yaadne. Maal jettire? Ana maaltu na gahere? Hojii isaa saniif yaaduu qabdii bare. Nama kana sammuu isaatu miidhaman jettu. Beezana kee jetteen ati jetteen jechuudha. Ati hiriyyummaan isatti dhiyaadhu, sammuu isaa tasgabbeessi jetteen. Wallaahi gabna goote. Baay'eetti gabna goote. Namni akkatti yaada malee akkatti safaadhu. Akkatti yaada. Amma akka fakkeenyaaf Beeza waan jette jecha jette kana baay'ee na gammachiisa. Isinillee koomentii jalatti barreessa. Bakka uummata akka faayidaan qabu isinin jedhe bara. Rabbiin immoo ta'aqlii fi sammuu tana namaa haa kennu malee. Haasa'u mi'aa haasa'uuf Beezan amma kadhaan isin isii kadhatte. Ittilleen heerumiin dhiisi. Dhimmi asii barbaaduuf dhimma dhuunfaa kiyyaa qofa odoo hin taane, hojiin kun kaampaanii kana hojii hojjetan har'aa kalee miti, waggaa 2 dura eegalan. Erga eegalanii Beezaa kaleen beeku, har'an beeku, akkuma duraan beeku beeka. Garuu immoo sammuun isii maaliif namni kun hojii kanarra gatiin tiree jira, sababa intaltanaa ta'uu danda'a yookiin busy biraa ta'uu danda'a. Kanaaf itti dhiyaadhu, nama kana gara hojiitti nu deebisi. Ana bichaa miti, hojjettoota hedduutu isa jala jira. Hojjettoonni kun qallaba qabu, kiraa manaa qabu, ilmaan qabu, ka guddifatu qabu. Kana maaliif hin yaadne? Ani maaltu na gahere? Ani akkas ta'aare? Ani akkana ta'aare? Akkana jedhama. Fakkeenyaaf ati akkana warroonni hordoftoota kiyyaa mee bakka of buusa. Hojii tokko gaaf biyya Arabaatitti dhabdan hammam sammuun keessan miidhama? As keessa warri qansiraa dalagatu tokko fakkeenyaaf gaaf hojii tokko dhabe hammam miidhama? Kiraa mana maal kafaladha? Qallaba ijoollee tiyyaa eshi laaxxayyuu haa taatu. Maal nyaatan, maal dhugan jedhee yaada. Kana yaaduu qabdii bari isiin. Nama kana karatti deebisuu akka isiin jetteef ofii isiiti itti heerumuu odoo hin taanetti Itti dhiyaadhuti akka hojii kanatti nu deebisu godhi. Hojii kana dhufee inni farramu malee hin ta'u. Inni dhufee laalu malee hin ta'u. Jetteen jechuudha mucattiin karaa rogaatiin. Gobaziidha wallaahi dhazii. Beezaa jechuun wallaahi jabduu intala. Bakka namoonni tokko tokko, dhiironni tokko tokko, odoo hamma Roozaa duukaa gaggame, odoo intala kana duuka intala kana fuudhe, waan isaa hunda akkatti qabdee deemi. Sammuu qabdi, barumsa qabdi jechuudha. Afaan beekti. Afaan beekuun bar waan guddaadha. Namni mee daftara harkaa qabdi, bilbila mannoo isiit viidiyoo isiit irratti argatanii hedduu takka nama gammachiifti. Nama hojjetee bulu jechuudha. Akka nuyi nama YouTube irraa lafa lafuu miti, nama hojii. Beezaan bakka feete illee odoo seente hojjettee nama bultu. Garuu immoo wanni achi keessatti na aarse, ana mana qabbanya Amaariffa. Mana qabbanya na hucii ka hucii. Wallaahi kolfee kolfee nu induun kaadhaafaa nama garramaayu jechuudha. Maaliifi Amaariffa haasawuun birqiidha? Bakka Amaariffa haasawuu barbaade, fakkeenyaaf anamma afaan Amaariffaan beeku, dhugaa isinin jedha. Afaan Amaariffaan beeku. Garuu silaa jechuudha afaan Amaariffaan beekuu miti, maaltu afaan Amaariffaa kana birqii godhee duuga na rarraasisiisa? Anchi ka huccii huccii. Anchi ka huxaan huxaan. Hodee qamame hodee qurruxaan qurruxaan. አንቺ ታስተካከሊ አመመሽ ሆዴ ከአመመኝ ቤዛ ምን አገባሽ አንቺ? በአማርኛ ከፈለገሽ እንደገና ወደ ትምህርት ገበሽ ገባች ገቢ ተማሪ፣ እንደገና በአማርኛም YouTube ይሰሪ፣ ምን ችግር አለ? በቃ anuyyuun beeku bar jechuun isiif jedhe, isiitu akkas jedha. Amaariffa gisee haasoftu garaannaa dhukkuba ittiin. Beezaan afaan Oromoo haasoftii bar YouTube gadi irratti safaaxe akka feetetti. Maaliif jedhe, bakki dhimma si waamamee fi bakki itti safaaxan jechuun hin jiraa miti. Ka qalliitti Amaariffa baratuun hin jiraa bara. Amaariffa baratuun qalladdee namaa wajji fakkeenyaaf hin jiraa bara. Ijoolleen tokko tokko immoo achi jala deemtanii maal godhu? Arrabsitan. Maaltu sin ga'e? Nu jibbisiiftee, Roozaa akkanaa, Roozaa akkasii, maal gootan? Maal gootan? Ani isin gootan jira? Hin jiru. Kaabbarra beeku qorsaa buudha. Indeewwan isiidhaaf amma fakkeenyaaf Roozaan Beezaa bira dhaquun faayidaa guddaa akka qabu beektu. Faayidaa guddaa tokkoffaa Sayidoo tasgabbeessuu dandeetti, garuu akka haasoftu sanitti hin tasgabbeessitu. Bakka qoffeen haasofti. Bakka akka nama bakka hin jiraa miti. Eshi erga ofii badde, erga ofii ofii Sayidoo irraa badde, erga ofii Sayidoon barbaanne maal godhu bayi jetti irree beezadha. Itti deebi, itti heerumi, ani hin barbaadu jettuuni. Ani dhiisee jira, ati itti deebi'i jettuuni. Maaltu Sayidoo maal inni iyyuu, yaa Rabbi kiyya, yaa Allah. Akkam jedha isinitti maan? Sin barbaadu jetteen miti, Roozaan gattee miti, Beeza ati itti heerumi jechuu ni qabdi malee huccii huccii jechuu ni qabdi. Tuffa nama tuffatuun faayidaa hin qabu. Nama tuffatuun faayidaa hin qabu. Ansi jaaladha, si kabaja jetteen jechuudha Beezaan. Bakka dhimma kana nuu sirreessi jetteen. Wanni biraa miti, qubna garii wanni isin goote. Namni keenya gizee tokko tokko gaafa kabajan, gaafa akkatti sadarkaa isaa ol kaasanii jedhan, gaafa sadarkaa isaa ol kaasan gadi of buusa. Sababni isaallee maaliif hiree bakka isiin akka bakka lafa kanarratti hin jirretti of laalte na fakkaata. Akkas dhugaa isin hin jedha, bakka hundumaanuyyuu namni namummaa namaaf nama barbaada. Jammar dhaala waan tokko, namni namummaa namaaf nama barbaade waan san sirreessee jedha. Akkuma jennu, Saayidoon dhimma biraa miti, Roozaa kana hunda jaallattee cinqameeti duraanuyyuu oduu barbaadeen soqa waan ta'eef. Amma xiqqoo yaada qabdi bultiif taateef malee odoo barbaade duruma yeroo Yaman jirtullee, yeroo biyyatti galeellee, yeroo san dhiirsa qabdii ture. San immoo yeroo badde sanii qubna garii godhee wanni sii soqa hin jiru. Otoo nama jaalatu, otoo dhirsa wal gadhiiftee hin beekamete, yeroo sanuu qubna garii godhee isii soqaan turre. Dhugaa dubbanna jechuudha. Isuma dhugaa dubbanne, Sayidoo nama jaalalaan miidhame odoo, jaalala Roozaatiin miidhame odoo hin taane, wanni inni ilaalee fi bakka illikii biyya irratti gadi ba'ee Roozaa fuudhuu hedaa ka jedhetu bakka hin jiraa miti. Isiin isa tuffachuu, isiin isa gattee deemuu, isiin isa gabaatee viidiyoo irraa waraabdee hamilee isaa cabsuu sani malee waa biraa hin jiru. Dhugaa Rabbii isin hin jedha. Waa biraa wanni tokko hin jiru. Mee maaltu jira? Yoo kan laaltan ta'e mi maaltu jira? Waan tokko hin jiru. Kuni garuu sitti dhagama. Dhiira tokko gaaf dubartiin takka gattee deemtu miira biraatu itti dhagama. Sababni isallee odoo inni gatee deemee itti gammada. Fakkeenyaaf, odoo inni Roozaa dhiisee deeme baay'ee gammada. Sababni isa gatee ture tuffatee tare ta'e. Garuu amma immoo isiin gattee deemu baay'ee itti dhagama. Sis odoo taate, anis amma fakkeenyaaf dhiira tokko jaalladhee gaaf na gatee bute miira biraatu natti dhagama. Namni tokkos gaafa na jaallattee ani kutee deeme, sirri ani kutee yoo deeme isatti miira biraatu dhagama miti? Anis dhiira tokko jaalladhee dhiirri tokko gaaf na gatee deeme anatti miira hamaatu dhagama. Namni tokko hin gammadaa miti? Ani yoo nama jaalladhe nama san dhiisee deeme, fedhii kiyyaan dhiisee deeme waan ta'eef ittiin cinqamu. Okay. Lammaffaa immoo dhiirri tokko dubartii takka jaallatee ofii dhiisee deeme miira gammachuu qabaa kute. Maaliif? Isitti dhagama malee isatti hin dhagamu. Illikii kana jechuudha inni Saidoo miira biraa keessa isa galche isin jechuu barbaada. Kana malee wanni dhimma biraa jaalalaan miidhamee sadarkaa ijoollummaa keessa jiraatee, sadarkaa dargaggummaa keessa jiraatee wanni isa miidhu hin jiru, akkaan ilaalutti hin jiru. Garuu illikii isaantu isa miidhaa jira. Hiriyoota hedduu qaba. Miidiyaa kanarratti gadhiisee bar isitu gatee deeme, bar isitu didee, wallaahi hin jiraa miti, wantoota akkasii santu xiqqoo ilaalcha sammuu namaa miidha malee bakka isitti dhagamaa mitiire? Bar intalli sun akkatti Saidoo dhiiftee deemte jedhamaa mitiire? Kana malee waa tokko, wallaahi billaahi jechuun, waa tokko wanni Saidoo irraa hir'atu hin jiru, wanni Saidoo Roozan harkeef dabaluuf hin jiru. Inni yoo barbaade dhala abbaa fedhe fuudha jennee mitiire? Murteessinee jira. Garuu immoo Roozan deemte wanni isarraa hir'atu hin jiru. Xiqqoo miira sanii dhaqee uummata san dura akkamitti akka dhaabadha miira jedhu sanitu itti dhagama isiniin jechuu barbaade. Dhageettanii? Kana dhala wanni tokko, wallaahi lazii, waa amma miidhaa akkasii Saidoo irraan geessisa jedhee yaadu tokko illee hin jiru. Viidiyoo kiyya asumatti dhaabaa. Viidiyoo biraatiin hamma walitti deemitu. Pum.